Sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromoo raadiyoo akkasumas televiziyoonaan qophii Washington DC irraa darbaa jiru. Caamsaa 6 bara 2022 attamoltan daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya qophii har'aaf kan isin keessummeessu Antuu Jibee Horaati. Sagantaa keenya har'aa keessatti Shawaa Kaabaa keessatti ajjeechaa kibxata darbe raawwatame ilaalchisee biyyarraa gabaasanuu dhaqqabe oduudhaa booda marii hayyuu saayinsii hawaa waliin torban darbe jalqabame itti fufna. Qophiin labataas gaazexeessaa sababaa hojiisaaf biyyarraa dhiyeessuuf dirqame dubbisee jira. Oduu keenya gara boodaa dhiyeessinaa dura garuu gabaasa amma nu dhaqqabe isiniif dhiyeessina. Naannoo Oromiyaa godina Shawaa Kaabaa aanaa warra jaarsoo keessatti kibxata dheengaddaa ijoolleen isaanii humnoota naga eegumsaa mootummaatiin ajjeefamu maatii keessaa hangi tokko dubbatan. Humnootiin naga eegumsaa bakka shaneen jiru beektuu shanee wajjin hidhata qabdu jedhanii ijoollee isaanii ajjeesuullee dubbatanii maatii keessaa kanneen nutti himan jiru. Hanga yoonaa reeffi ijoollee isaanii bakka inni jiru hin awwaalamne itti dabaluudhaanis akkas jechuun ibsaniiru. Dhimma kanarratti bulchaa aanaa irraa kaasee hamma federaalaatti aangawoota jiran irraa deebii argachuuf yaaliin taasifne amma hin milkoofne Tsahaay Daamxootu gabaase. Eebila 24 bara 2014 godina Shawaa Kaabaa aanaa warra jaarsootti qaamoleen nageenyaa mootummaa sakatta'insa hidhattoota shanee mootummaan jedhee waamu kan waraana bilisummaa Oromoo jechuudhaan of waaman irratti gaggeessaa ture jechuun namoota manarra deemanii fuudhaa turaniiru jechuun jiraattonni aanichaa tokko tokko sagalee Ameerikaaf ibsanii jiru. Obbo Taamiruu Naggasaa jiraataa aanaa warra jaarsoo ta'uu isaanii ibsanii ilmi isaanii yuunivarsiitii Salaalee Damee Kuyyuutti barataa waggaa 3ffaa ta'uu dubbatanii ayyaana Faasikaa gara mana maatii isaatti akka gale ibsaniiru. Akka isaan jedhanitti milishoota gandaa fi humnoonni nageenyaa uffannaa raayyaa ittisa biyyaa uffatan wal ta'uudhaan mucaa isaanii gara bataskaanaa deemaa ture qaban jechuudhaan ta'ii yeroo sanatti raawwatame akkasiin ibsanii jiru. Beetakirtaan tasaallamuudha inni kan ibsuun abbaa takleedha. Nama waliin turre manu waliin turre. Naduuba dhufeenyi ani fuuldura darbeetan naduuba dhufe. Beetakirtaan oduu adeemnu barri beetakirtaatti gaditti qabatan. Qaamni dhaqqis hin beeku ayyaana dabarsuu sana warra kiyya bira dhufee ani immoo saraalee isaanii bira dhaynaan anaa uleedhaan narkunnaan bira deemanii bira na oofan. Isaaniif amma falaa tokkichallee reeffa keenyallee akka fudhannee awwaallannee lunaffaganii mucaan Taasaa Taamiruu jedhama. Kan baasichaa ture waggaa 3 baranaa xumuuran daaniif ayyaana dabarsee tol deebuudhaaf iyyuu. Isaanii maaloo innumaan goonee daa'ima barachaa ture ana bira alaafinatiisa qabwana nuduraan ajjeessina jennaan. Fattashamee galaa wanni ta'u hin jiru jedhanii kan biraan addaasmalayyaanii mucaanurraa walaqqaqanii fudhatanii too deeman. Mucaan gandaa hin jira hidhataan gandaa hin jirani maaloo jennaan isaan kaayomaan ta'u mucaan boruun jala diisi koobbira. Obbo Simee Balaay abbaa dargaggoo Mallasaa Simeeti. Mucaan isaanii kun akkamiin qabame eessatti qabame eenyuun kan jedhu yeroo ibsan. Gaafa guyyaa 24 kana ganama keessa sa'aatii 12 furuubeennaa ta'u horii yaafannee ani horii biran taa'e immoo anarra dhaabbatee tumaadha horii kana nyaachisaa jirra. Gara beeta kiristaanaa Gabreelii Badhaadhaa jedhamutti akkan ol fiqaanii Taamiruu Naggasaa kan jedhanuu fi ilma walii fuudhanii dhufanii mucaa kanarra olee oofatii jira. Minishoota Amaara dubbatanii kaannaa isaan bira geenyu kottu maali nu laltan kottu nun jedhan. Selaaseera jenneetuma itti gadi ba'anika. Itti gadi ba'anan achumatti dafa'anii fuudhan ilma kiyya. Tikikkilanyaa shanee reefu arganii keessa saamuu mataasaa akka firiizii godhateera daa'ima waggaa 18. Amma kanumaan wayaa irraa baasanii duubatti daragamanii hidhan. Amma jaruma kana wajjin gara beeta kiristaana Gabreelii Badhaadhaa kanatti roolee nu baasanii amma kanumaan marmaraa seenanii kun jaarsoo barreessaa jaarsa biyyaa jedhanii gadhiisanii sun immoo maallaqa qabaa mana sanbata Gabreelii jedhanii gadhiisanii maaloo kun immoo ijoollee keenya maaloo qabamaa keessan jira iddoo beektanuu maaliif shanii irrattanii daa'ima keenya maaloo jenneeni kun barataadha kun daakunidha bahee maaloo jenneen kaammoo warra fudhatanii ajjeesuudha deeman kana walii qabasabanii nama 14 bulchaan gandaafaa kun dhimee yalaafaa hoogganaan minishootaa kun wajjin jiran odoo beektanuu maaloo odoon jedhuuni marammaramee dedeebi'a yoo wanjalas qabaate hin hidhameetu mootummaan marammaree gadhiisa naan jedhaniiti. Obbo Simeen itti dabaluudhaan eebila 25 bara 2014 ganama bakka namoonni qabamanii geeffaman bakka buufata humnoonni nageenyaa keessa buufatanii jiranitti Kaajimaa jedhamee beekamutti galaa fi uffata mucaa isaaniif geessanii deebii qaamolee nageenyaa balbala buufatichaa eegan irraa kennamee fi sanaan
booda akkamiin reenfa ilma isaanii akka argan sagalee Ameerikaatiif ibsanii jiru. Gaafa hojjaa lammaffoo ganama gaafa guyyaa 25 sinqii qabannee fi gaafa kaambii isaanii dhaqnu amma sinqii fuunee fi dhufnee sinqii fi wayyaa nurraa fuudhaa jennaan sinqii fuutanii fi dhumtanii sinqiin jiraasu wanni nyaatan jiraasu jedhanii ofirraa nu ari'an. Amma kan booda xinneennaa turre to'annoo warri ganama dhaqee daawwidha shamee jedhanii daawwidha daggalatti gadi gatanii waashamee karaa jedhamu irratti dhakaa mushirriitti jedhamutu jira bakka mushirriitti jedhama bakki sun. Hallayyaa dhaqqabamuu hin dandeenye keessatti nama 14 keenya gara biraatti fuudhan jedhanii reeffa isaanii achitti gadi cafacafaniiru kaa. Buunee kan ta'anitti dhokannee nama magaalaa fakkaannee buunee achitti reeffa keenya laallannee gallee gaafa ol deebinuu immoo meeshaa isa keenya nuu kennaayi. Hin awwaallannaa an ta'e hin awwaallannaan reeffa maaliif isinii kennan dabalamoo barbaadan malee hin deemtan bakka isaanii nuun jedhanii. Amma har'aatitti daa'imni keenya gocha maanuu irraa gubatee reeffa isaaniillee argachuu dadhabnee allaachi fi waraabessi bakka sanitti nu duraa nyaate kinoo gocha suukkanneessaa mootummaan yoo ta'e siidhee raawwatee waan jiru qulqulleessaa. Akkanumatti gocha isaanii malee daa'ima keenya fuudhanii ibiddaan raawwatanii ana kanaan nurratti raawwatan. Maatii ijoolleen isaanii ajjeefamuu sagalee Ameerikaatiif ibsan ijoolleen isaanii eebila 25 bara 2014 ajjeefaman kunneen hanga gabaasni kun qindaa'etti maatiin kunneen reenfa isaanii kaasanii awwaaluuf akka hin dandeenye ibsanii jiru. Dhimma ajjeechaa namoota godina Shawaa Kaabaa aanaa warra jaarsootti raawwatame ilaalchisuudhaan qaama mootummaarraa bulchiinsa aanaa warra jaarsoo bulchiinsa godina Shawaa Kaabaa biiroo nageenyaaf bulchiinsa Oromiyaa tajaajila kominikeeshinii mootummaa Itoophiyaa fi koomishinii mirga namoomaa Itoophiyaarraa deebii argachuudhaaf carraaqqiin taasise har'aaf milkoofne. Garuu waajjirri kominikeeshinii warra jaarsoo eebila 24 bara 2014tti karaa fuula marsariitii hawaasummaa isaa qindoomina qaamolee nageenyaatiin ganda Awwaaree Goljee fi Jamjammeelaatti milishoota ABO 518 meeshaa waraanaa 6 waliin to'annoo jala oolfamaniiru jechuun ibsee ture. Gabaasa sagalee Ameerikaatiif Tsahaay Daamtoo Finfinneerraa. Kan hordofaa jirtan sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Attam ooltan hordoftoota sagantaa keenyaa oduun jimaataarraaf jenne kunoo. Waggaa tokkoof walakkaa darbe kana keessa walitti bu'iinsi Itoophiyaa gama kaabaa keessatti gaggeeffame rakkoo dhala namaa qofa otoo hin taane badii garmalee geessise jechuudhaan jaarmiyaa misooma sadarkaa addunyaa kan United States yookaan USAID'f bulchituu kan ta'an Samantaa Paawer ibsanii jiru. Wal waraansi gaggeeffame uummanni miliyoona 9 gargaarsa nyaataa akka eeggatu gochuu fi miliyoona 2 immoo manaaf qeerraa akka godaansise dubbatan. Tigraay keessatti qofa uummanni 100 keessaa harka 90 caalaan gargaarsa irratti hirkatee jira jedhanii. While across all of Ethiopia's northern regions, Afar, Amhara, and Tigray, up to 1 million people could face famine-like conditions by June. But there are glimmers of hope on the horizon. Recently, bulchiinsa Itoophiyaa gama kaabaa kan ta'an naannoo Afaar, Amaaraa fi Tigraay keessatti uummanni hanga miliyoona 1 ga'u baatii waxabajjii dhufuutti haalli beela fakkaatu isaan mudachuu mala jedhan. USAID'f michoonni isaa gargaarsa hanga danda'ame seensisuuf hojjetaa akka jiran ibsanii garuu haalli jiru gada deemuun itti fufee jira jedhan. Aangawoonni Itoophiyaa kan sadarkaa hundaarra jiranii fi hoogganoonni naannoo gargaarsa akka seenu gochuun rakkoon kun xumura akka argatu Samantaa Paawer gaafatanii jiru. Gama kaaniin konkolaataan fe'umsaa 27 kanneen gargaarsa nyaataaf kanneen biroo meetirik toonii 1,000 fe'an dhuma torban darbee Maqalee seenuu isaanii waayiloonni keenya nutti himaniiru jechuudhaan dubbii himaan tokkummaa mootummootaa Steefan Jaarik ibsanii jiru. Gargaarsa gamasitti erguun baatii darbee jalqabee as inni kun yeroo arfaffaaf ta'uusaa fi kunis baatii 3 fi gargaarsa erguun egaa addaan citee boodaa jedhaniiru. Walumaa gala hojiin gargaarsa gamasitti erguu ega jalqabame as konkolaataan gargaarsa fe'an 169 Tigraay seenuu isaanii fi abdii kutannaan kan eegamaa ture gargaarsi meetirik toonii 4,300 gamas dhaqqabuu dubbatan. Gargaarsi Tigraay seenaa jiru garuu isa barbaadamu sanarraa harka xinnoo ta'uu dubbii himaan kun ibsaniiru. Seera tumtoonni Soomaaliyaa caamsaa 15 fuullee keenyaa pireezidaantii itti aanu akka filamuuf beellama qabanii jiran. Pireezidaantiin koree filachiiftuu kan miseensota 17 of keessaa qabu
mana maree lameenii kan paarlaamaa irraa walitti dhufanii kamisa kaleessaa Moqdishoo keessatti erga wal ga'anii booda guyyaa kanatti filannoon akka gaggeeffamuuf walii galan. Arjoomtonni addunyaa pireezidaantii haaraan hin filamu taanaan gargaarsa kennamu akka hanqisan beeksisuun guyyaan dhumaa kennan xumuramuuf guyyaan 2 bakka hafeetti koreen kun caamsaa 15 filannoo akka gaggeeffamu beeksise. Ittaanaa afyaa'iin mana maree olaanuu ka ta'an Alii Shakbaan ibsa gabaabaa kennaniin sidaa la wada socoteenba ajandaheena koowaad wuxuu ahaa doorashada guddiga iyo jadwalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Koree filannoo geggeeffamu ordofuuf guyyaatti filannoon geggeeffamu murteessu filachuu ture. Dhumarratti garuu Waaqayyo waan jiru nuuf salphisee waan gaarii hojjechuu danda'uu keenya arguu dandeessu. Falmii siyaasaa biyyattii keessatti uumameen kan ka'e miseensota paarlaamaa filuun waan dadhabameef jecha pireezidaantii filachuun waggaa tokko caalaaf duubatti harkifachuunsaa ni yaadatama. Aangoonni Keeniyaa naannoo Itoophiyaa waliin waldaangessu konyaa Marsaabeetitti poolisootaa fi humnooti nageenyaa 1,000 erganii jiru. Kunis hokkarri gosaa ka'ee yoo xiqqaate lubbuun nama 5 erga darbee booda. Konyaa sana keessatti baatii tokkoof kan turu labsii sochii galgalaa hanga barii lafaatti ugguru kan labsame ta'uu dubbi himaan poolisii Keeniyaa beeksisaniiru. Iddoon kun loon seeraan ala ooffatanii deemuu yookaan saamuu fi meeshaa waraanaa Itoophiyaa irraa dhufe seeraan ala karaatti dabarsan ta'uun beekamaadha jedhameera. Aangoonni Keeniyaa akka jedhanitti gosti gurguddaan 2 kan konyaa kana keessatti loon horsiisuun jiraatan qabeenya uumamaa irratti wal waraanu. Gareen lameenuu meeshaa waraanaa seeraan alaa Itoophiyaa irraa seensifatu. Hayyuu waa'ee nageenyaa akka ta'an George Mismaali akka jedhanitti. Kuna ile surveillance iko hali ya juu sana because it's declared a disturbed area. Askari nao wako kule kwa wingi wanafanya kazi yao kurejesha amani and we are happy again tumeanza kuona. Yaadachuu qabnu hawaasa maatii daangaa gamasiif gamanaa qabutu jira. Daangaan Itoophiyaa waliin jiru banaadha. Namoota Keeniyaa keessaa fira qaban cina goranii gosa kabiraa waraanu. Akka salphaatti gara Keeniyaattis ta'ee Itoophiyaatti meeshaa waraanaa seensisuu danda'u. Baatilee dhiyeenya kanaa keessa jedhu aangoonni qabeenya uumamaa to'achuu fi qabsoo siyaasaa gaggeeffameen namoonni 10 ol ajjeefamaniiru. Ministeerri haajaa biyya keessaa kan Keeniyaa Fred Maatingaa'ee akka jedhanitti sochiin nageenyaa eegsisuu kan Marsaabeet keessatti gaggeeffamu kun yeroonsaa dheerachuu mala sababiinsaas meeshaa seeraan ala kutaa sana seenan funaanuu qabnaa jedhaniiru. Raashaan weerara Yuukireen irratti gaggeessiteen kan ka'e dhiibbaa uumamuuf lammiiwwan Afrikaa qophaa'uu qabu jechuudhaan hoogganaan paartii mormituu guddichi kan Afrikaa kibbaa John Steenhuisen akeekkachiisanii jiru. Kanas kan akeekkachiisan imaltuu guyyaa 6 Yuukireen keessa turanii kamisa kaleessaa ennaa xumuranitti ture. Magaalaalee handaara magaalaa Kiyaav jiranii irrattis badiin dhaqqabe qalbii namaa cabsaa jedhaniiru. To put in perspective, 1 out of every 3 slices of bread consumed in Africa and the Middle East comes from grain in this region. Afrikaaf biyyoota giddugaleessa bahaatiif muraa daabboo 3 keessaa tokko kutaa Yuukireen keessa jirturraa dhufa. Zayita ittiin nyaata bilcheessan akkasumas xaa'oo qonnaaf barbaachisu oomishuun beekamu. Kana malees naannoo sana keessatti nageenyi dhabamuun gatiin boba'aa akka dabalu taasisee jira. Afrikaan keessumaa kan miidhamtu sababaa hiyyuma sadarkaa olaanaa qabduufi jedhan paartiin Afrikaa kibbaa bulchaa jiru ANC'n duula waraanaa Raashaan Yuukireen irratti raawwatte balaaleffachuu diduun calliinsaan ilaalaa yeroo jiru kanatti paartiin mormituu biyyattii immoo kana jedhe. Magaalaa Yuukireen gama kibbaa kataate Mariupol keessaa fi warshaa sibiila Azovstal kan magaalattii keessaa siviilota jiran baasuu kamarsaa 3ffaa gaggeeffamaa kan jiru ta'u barreessaa dureen tokkummaa mootummoota Antooniyoo Guterres kamisa kaleessaa gola nagaa eegumsaaf ibsanii jiru. Torban kana siviilota 101 Azovstal irraa kanneen biroo 400 ta'an immoo naannoo cina sana jiran irraa tokkummaan mootummootaaf gareen fannoo diimaa ka sadarkaa addunyaan baafamuu isaanii dubbatan. Waan dandeenye mara gochuun namoota iddoo jaan arguuf namatti hin tolle sana keessaa baasuu qabna ka jedhan Guterres Ebila 26 Mooskootti imaluun pireezidaant Puutiin waliin ega dubbatanii booda guyyaa 2 booda jechuun Ebila 28 gara Kiyevitti imaluun pireezidaantii biyyattii Volodymyr Zelensky wajjin wal argan. In my meeting with President Putin,
I therefore stress the imperative enabling humanitarian access and evacuations from besieged areas, including first and foremost Mariupol. Yeroon President Putin wajji wal arge gargaarsi dhala namaa seenuun akkasumas naannolee waraanaan marsaman mara keessumaa Mariupol keessaa namoota baasuun barbaachisaa ta'uusaa cimsinee dubbanne. Siviilota warshaa Azovstal keessa jiraniif karaan nagaan amansiisaa ta'e banamee fi lafa nagaatti akka ba'an jajjabeesseen gaafadhe. Kun akka ta'u mirkanee argadheen jira. Raashaan Yuukireenii weeraruun abbaa biyyummaa ofii fi chaartara tokkummaa mootummootaa cabsuu akka ta'e ka dubbatan Guterres uummata Yuukireen Raashaa fi sadarkaa addunyaatti argamu maraaf jedhame dhimmi kun xumura argachuu qabaa jedhaniiru. Oduun ammaaf qabnu kanuma. oduudhaaf jaallanni nan galateeffadha daawwattoota keenya oduun keenyaarraa boodatti harkifachuusaaf nuuf kalchaa jennaa amma gara qophiitti aanutti ceena. Imala jireenya hayyuu saayinsii hawaa Dr. Xilaayee Taaddasaa irratti marii isaan waliin taasifame kutaa lammaffaa itti aanee dhiyaata. Gara marii Bafaqaaduu waliin geggeessanitti dabarra. Hordoftoota keenya torban darbe eessaa kaanee akkam taane eessa geenye jennee imala jireenyaa Dr. Xilaayee Taaddasee hordofaa turre. Harargee Bahaa ganda Gooroo Guutuu irraa kaanee Dadariin qaxxaamurree Finfinneetti geenyee Jarmanitti ceenee achi immoo Ameerikaa dhufnee naasaa keessatti dhaabbanne. Dr. Xilaayee Taaddasee hayyuu saayinsii astiroofiiziksiiti. Astiroofiiziksii wanti jedhu kuniyyuu maa inni? Qophii keenyaarraa gaaffii kanarraa hojii qabne hoo? Astiroofiziksiin jechuun qorumsa gartee biyya lafaa keessa jiru kan martuu marsee huwaa keessa jiru kanaa fi samii cufa urjiis haa ta'u ji'aas haa ta'u cufa isaanii pilaanetoota kanaa kan yuunivarsiitii keessa jiran kana cufa kan qoratu. Dr. Xilaayee Taaddasee yeroo ammaa NASA Johnson Space Center keessa saayintistoota haala qilleensa hawaa qoratan keessaa nama tokko. Qorannoon haala qilleensa hawaa yookaan Space Weather jedhamu kuni maanni? Samiirraa yookaan aduurraa balaqqeensa wahii tokkaa like solar eruption kan jedhamu balaqqeensi kuni aduurraa ka'ee dhufeeti saatalaayitota lafa naannawaan haa ta'u saatalaayitoota karaa Maarsii haa ta'u yookiin Venus garuma cufaa'u like solar systemii keessatti iddoo ergine hedduu qabna. Saatalaayitoota keenya kana rakkootti fida. Fakkeenyaaf International Space Station irratti astronaawuntoota qabna. Astronaawuntoota 3 fi 4 jiraatan achi continuously jiraatanii warroonni sanii jireenya isaanii guyyatti raadiyeeshiniin isaan bira dhufa. Raadiyeeshinii hangam tokkotu karaa qaama isaanii galuu danda'a. Raadiyeeshinii yoom ka'a. Ka'uu dura maal godhuu qabanii kan jedhu kana qorumsawwan akkana kana qorachaa jirra. Asitti immoo hojii namaa hojjechaa jiru maali? Space weather irratti tools, prediction tools kan jedhamu jira. Prediction tools like maantana meteorology maal godha? DC ni rooba siin jaa yookiin Maryland roobuu danda'u siin jaa. Predict godha kan torbaanii, kan ji'aa, kan guyyaa, kan za'a sadiitti, za'a sagalitti jechaa predict godha. Namoonni meeshaa haala hawaa odeeffannoo sassaabu yookaan qoratu keessa turan yookaan immoo astiroonoot warri jedhaman kun ji'a 5 ji'a 6 achi turu. Yeroo achi turan kana maal nyaatu? Nyaata addaa qabu moo isuma namni asitti nyaatu iyyuu fudhatanii deemanii nyaatu? Maal dhugu? Nyaanni kan nyaata akkamii yoo jette special food jira kan asitti hojjetamu. Caluma jennee bishaan keessaa baasuu qabna guutumatti osoo hin ta'in amma nyaanni hedduun nuti nyaannu kun bishaan qaba. Irra hedduu isaa bishaan irraa baafnee keessaa bahee
Tole waan dhuganu kanan dhagaye fincaan isaaniillee hin dhuguu jedhani maalli wanti dhuguma. Yaa fincaan illee maal godhama fincaan kun risaayikilii godhama. Midhaan garuu risaayikiliin godhama. Midhaan illee risaayikiliin godhama lafumaa ergamaaf. Hayyee achii ka'amee as ga'ameera. Iccitiin bakka yaadan ga'uu danda'u maanni Dr. Xilaayin dhaloota haaraa dhufuu fi gorsa maalii qabu? Hogguu baratan yookiin hogguu waan tokko ta'uu barbaadan namaaf ayyoo ta'isaniif abbaa keessaniif miti kan taatan mataa keessaniif. Kanaafuu namaaf miti wanni tokko waan isin taatan. Kanaafuu maal wanni garuu qabdan paashinii waan isin hojjechuu barbaadan sanii isinii barbaachisa. Namni tokko maal barbaachisaa fi paashinii argachuu qaba. Paashin maali fedhii waan tokko dura qabaachuu qaba. Fedhii tokko waan tokkoof yoo qabaatte wanni rakkoon takka fedhii sanirraa sin hambiftu. Hordoftoota keenya imala jireenyaa Dr. Xilaayii Taaddasee faana buunee barrisnee as geenyeerra. Kana caalaa deemuudhaaf saatiitu nu daangessa. Qophii keenyaarraa asuma irratti goolabuudhaaf deemna. Imalli jireenyaa garuu itti fufa. Isinii fi Dr. Xilaayii Taaddasee ni galateeffanna. Fayyaa nagaatti. Hordoftoota keenya marii kana bal'inaan fuula miidiyaa hawaasaa keenya irratti akka hordoftan isin afeerra. Guyyaa Pireesii walabaa addunyaa barana kibxata dheengaddaa jechuunis caamsaa 3 yaadatamee oolee ilaalchisuudhaan tibbana gaazexeessota sababa hojii isaaniitiif biyyarraa akka godaanan taasifaman dhiyeessinee muuxannoof seenaa isaanii dhaggeeffachiisaa turre. Qophiin labataa har'aa gaazexeessaa qorannoo haala wal fakkaatu keessa darbeef jiruu irratti xiyyeeffata. Tigist Gammeetu dubbise. Maqaan kiyya guyyoo waaroo abbaa jirmanaan jedhanii ganni yookaan umriin ammaan tana 29-28 jiddumtan jirti. Gaazexeessaa Guyyoo Waariyoo bara 2018 irraa qabe Oromiyaa Miidiyaa Neetwork OMN irratti sagantaa dhimmoota siyaasa irratti xiyyeeffatan dhiyeessuudhaan beekama. Hooggantoota mootummaa, artiistota, namoota bebbeekamoodhaaf gaafiif deebii televezyiinii irratti dhiyeessaa tureen yeroo gabaabaa keessatti jaalatamummaa guddaa horatee ture. 18 agkum 2019 waggaa tokkoof wayii fi pireesii keessa jijjiirame dhufee jedhanii herregamaa. Hojii miidiyaa keessa niwusii qofa hojjechuu osoo hin ta'iin the watchdog role hojii gaazexeessummaa keessa qaamolee aangoo gubbaa jiran itti gaafatama tolchuu rakkoo uummata gubbaatti deebii argachuuf irratti waan gaarii ture. Fiizikaalii qondaaltota mootummaa namoota ogummaa adda addaa jiran jaarolee biyyaa walitti finnee hojii konkiriitaa mul'atu hojjechaa turre. Bara 2020 wanni ta'e guddina gama ogummaatiin jiru duubatti jalaa deebisuusaa ibsa. Haacaaluu Hundeessaa artiistii Oromoo beekamaan ajjeefamuusaa dura yeroo dhumaatii gaafiif deebii ani isa wajjin geggeesse Guyyoon hokkara tibba san tureen wal qabatee shakkamee to'annaa jala ooluusaa yaadatama. Boodas manni murtii wabiidhaan isa gadhiisee Guyyoon haalli turee nageenya isaatiif abdachiisa waan hin turreef biyyarraa baqate. Dhiibbaa gama ogummaa isaatiin irraan gahe ilaalchisee. Ogummaa qofa irratti adoon taane tigistee jireenya kiyyayyuu guutuu irratti jijjiiram guddaa fide yaa'u qabsoo uummati Oromoo waggoota godha uummati biyyattii godha keessatti ga'een dargaggoota ga'een gaazexeessitoota diqqan turre garuu wanni suniin adoo aguun turini jijjiiramtuun irra kakaat hiriyoota baay'ee dhabnee maatii namoota biroon hedduun isaanii jeefaman hedduun hidhamanii biyyatti ta'een sadarkaa si gaddisiisuun kuftee. Walabummaan pireesii keessa jeeqame nullee mirga lubbuun jiraachuu yookaan jiraachuuf sodaanne keessa baqannee jechuudha. Kanaafuu hojii qofa osoo hin taane jireenyaaf jireenya maatii teennaallee guutuu dhiibba guddoo irraan ga'e jechuudha. Amma haadha warqiyyaa daa'imni tokko qabasii dabalatee haadhi tiyya. Haati tiyyeegii gaafa na caaluu gaafiif deebii waliin godha caaluu wareegamees naga argatteen beektu jechuudha. Anytime yoo waan na caaluu maqaadhaan walitti fiddii hin sodaattiin shakkitii. Confidence hin qabdu halkanii arna dubbiftee boriyyaa ta'e jiraachuu fi qulqulleeffadha. Kanaafuu wanni nur dhaqqabee salphaa miti. Hojii gaazexeessummaa itti fufus
hawaasa keessa jiraatee waan jiru ijaan argee gabaasunii fi waan amma itti jiru adda adda akka ta'e dubbata. Amma garuu hojiin hojjechuu jirru dhuga dubbachuuf barabbar digital age malee hojii gaazexeessummaa full journalism jechuun dandeetti. Because manumxee teenne man keessaa riippoortii haa viidiyoolee miidiyaalee hawaasaa qallarra konsum godhuu jirra jechuudha. Kanaafuu hojii miidiyaa duraanii miidiyaa broadcastii yookaan print miidiyaa sun guutuma guutuutaan du'e jechuu dandeetta. Duri deemnee qaam gargara dubbifnaa uummata wal agarraa amma nageenya keenya irra kakaayi man keessa iyyuu gadi hin baanu jechuudha. Haawus arresti kee jira jechuu danda'amaniin namni gad ba'ee namaa waliin argin namni gad ba'ee hojii jaalasuun hin hojjan jireenya akkamitti ta'an kanaafuu hidhamaman keessaa jedhe of ibsaniin. Haala walabummaa pireesii Itoophiyaa keessa jiruun wal qabsiistee amma bakka jirtu kanatti nageenyi sitti dhagahamaa gaafii jedhuuf guyyoon. Never. Wani nageenyi nu dhagaamin jirtu tigist dhuga dubbachuu fi Itoophiyaa keessatti waggoottan acha isaanan kana waan ajaa'iba argaa jirra. Warri mirga gaazexeessitoota falmu gabaas barkum 2021 heebbaaseen Itoophiyaan gaazexeessitoota 46 ol waggaa tokko keessatti dhuun konfidensi hin qabdu jechuudha. Konfidensi akkam qabaatta Itoophiyaa olla Itoophiyaa yookaan Afrikaa keessa jiraatte. Bilisummaa hin qabdu jechuudha akka waliigalaatu. Nu amma sirratti waan mootummaan dogongora hojjetu criticize goon yookaan dhugaatti himnu nan ijjees jedha akkamitti amana. Tokkummaa biyya jeettee yookaan garee shororkeessaa waliin hojjettee aga biyya si ari'uutti aga qabee gaazexeessaa ukkaamsee hidhuutti yoo hagataate biyya kana keessatti akkamiin bilisummaa jiretti irratti. It's impossible. Ta'ullee gaazexeessummaan filannoon ofii barbaade itti seene waan ta'eef abdiin kutadhu jedha. Ani ogummaa kiyyirratti gaazexeessummaa baay'ee jaaladha. Ogummaa baay'ee itti yaade seene. Ani bara yuunivarsiitii seenu waggoottan 10 wayiin dura barata qabxii olaanaa qabu ture yuunivarsiitii keessa. Bara keensuni qabxii olaanaa barata qabu School of Law man barumsa seeraan ramadan. Anammoo School of Journalism man barumsa seeraa dhiisee School of Journalism wanni seenee panshen waan baay'ee gaazexeessummaa jaaladhuu fi hojii gaazexeessummaa hagammoo jedhe keessa waan gaabbiin qabu jechuudha. Waan gaab waan itti gaddiin qabu. Garuu gochinarra dalagameef yookaan keessummootti tan gaafii waliin godhirra dalagameef yookaan uummatan keessa dhalan yookaan biyyi kiyyirra dalagameef jabdu gaddaa jechuudha. Kanaafuu fuulduri kiyyaan sarteenitee dheebisa jechuun fuulduri kiyyin beeku namni. Lubbuu waaqatti ijjeessa immoo nami bilisummaa hin qabne haa ofirratti wadheetu fuulduri isaa kan jedhe dubbachuu hin danda'u. Garuu yoo waaqayyoon jedhee fuulduraa fi ankaroorii hojii miidiyaa irraan fagaadhu garuu miidiyaa fuulduraaf miidiyaa dhuunfaa hiifaa hundeesse akkas karooriin qaba. Gaazexeessaa Guyyoo Waariyoo ulfaadhu jechaatiin sagantaa kiyyaarraa kan